ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أجو ربي دنياتنا رتي وان فرودلقو ربي سبحانه وتعالى أنغوتناس وان شوفاس أبا فدوف كنو إسمالين جو دوبا yeroo hedduu kasaaraan nuti itti kasaarre irra guddaan kijiba kana. Kijibni kun asaasa gartee badaa lafa balleessu. Kijibni hama. Wayita rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi ilmi namaa kun kijibuurraan deemu lakkuma inni kijibuun hattaa yuktaba inda Allaahi kadhaaban namni kun nama gartee nama kijibaadhaan barreeffamti. Akkuma nama biratti ha sammoo san gurbaamo san kijibaa oduma afuufuu malee inni gartee kijiba isaati. Kamuma kijiba birraa yaasa jaan. Guyyaa tokko yoo dhugaa dubbattellee dhugaan teetilleen kijiba taati. Maaliif taargaa gartee kijibaa sirra kaayanii jechuudha. Idan namni wali kijibu akkamii wal amana? Gaafiin amma kaate takka yoon ani gartee yoon ani lafaa ka'ee gurbaan hafuudhuun dubrummaan qaba je'een akkami waan jedhu jechuudha. Ayyee dubrummaan qaba jetteen wayitaa harkee maal deebistaaf? Moo jawaaba qopheeffatte? Sigalee fedhu rarraasee si deebisuu danda'a warra keessanitti. Li'annahu ghashi ni dayte man ghashaanaa falaysa minnaa. Namni nu sobe nurraa miti wal sobuun gaarii miti akkana ee hin qabu rakkoo akkanaa qaba. Akkanatti sobamee gartee gaggeesse jii ifirraa dubbadhu haqa himii jechuudha. Namni wal sobuun sobaan kijibaan wal sobuudhaan mana jaaree sobumaan diigamaa kijibaan diigamaa tuni musiibaa jechuudha. Alaaf alaaf gartee wal rakkuun hin barbaachisu wali kijibuun hin barbaachisu. Tanaaf yeroo hedduu gartee wanni qilleensarraa tunis rakkoo hedduudha. Daa'iman yeroo hedduu viidiyoo kiyya tokko osoo qacooloo dhaggeeffattanii viidiyoo hin beekne baatii meeqa dura akkaan dalagee yaadadhu. Gizee gizee namaaf dhufa haasoo hinini waa'ee gartee bultii jaarsaa jaartii kana keessa gamaa gamana warri gartee intalaatii fi warri gurbaatii seenuu dhabu waan kana maabii kifaaya qacoolootti gartee irraa dubbannee turre. Akkas inshallah baarakallahu fikum gara gartee sagantaa teenyaa dabarraa. Taate ayyee. Haa taatu haa taatu garuma sagantaa dabarra inshallah. Akkasii jara keenya rabbi subhaanahu wa ta'ala nu alaafisu du'aayii godhadhaa. Namni gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala godhee fi gara hajjii deemus hajjii tana wayita dhayxan hajjii wayita dhayxan kaabaa kana jalatti kaabaa jalatti kadhaa qacoollotti sujuuda keessa kadhaa kaabaa san jala karadhaa du'aayiin atichi jala gootee gootu rabbi subhaanahu wa ta'ala waan qeebaluuf namni gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala godhee fi carraa hajjii dhaqu man hajja walam yarfath walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Kanaafuu irratti jabaadhaa hajjii tana gartee namni rabbi subhaanahu wa ta'ala geesse akka gartee carraa tana itti fayyadamuu isiniin jenna. Jazaakumullah khair jazaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee. Gaafiin qaba. Gaafiin kiyya mana jireenyaaf bitanii amata dheeraa ture zakkaan irraa ba'uu qaba. Mana jireenyaa moo? Bitameera garuu yeroo dheeraadhaaf tureera anis itti galuun. Haa turu re haa turu mana jireenyaa bitattee yoo usee taa'ee zakaa irraan baaftu mana jireenyaati irraan baaftu zakaa osoo 10 miliyoonittuu bitatte mana jireenyaati. Gaafii kan biraa immoo aannan gaalaa kana yoo gannaquun kun akkam akkam? Lafa gannaqu moo? Yeroo dhufee ture guyyaa 2 3 bulee jedhe jirri isa duraa gannaqi isa kaan addisiitti kaayi namaan jedhu. Yaa boo israafuun hin barbaachisu kun cufti gartee walaa tusrifu inna allaha laa yuhibbu almusrifiin jala seenaa. Tanaafuu aanan gaalaa aananuma gaalaatis looniitis kare'eetis gannaquun hin barbaachisu waan aanan ta'e yaa ikhwaane akkas israafa. Egaa ani jiratu gannaqi jennaan malee yeroo hunda qalbiin kan kun hin jaallatu waan an godhu gollaalifa. Jalaa fixan malee bitinaa jiin gaattii isaanummaan gadaa naqanii isaaniin gannaqaa jiin. Bitan jarri ilmaniituma fidu waddee horii jiraati. Rabbi haa qajeelchu gaa nuti imma shari'aa himna gaata jaraan maaltu nuun geere shari'aa himna shari'aatti waa israafuun dhoorka hangasu haraam akkasi. Galatooma. Ayyee. Jaartii nama didde akkam godhanii maal si didde waan si didde barreessi achirratti. Si didde akka godhanii jira. Salaamu alaikum. Hello. Ah. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Sheekan gaafii. Ayyee. Ani fakkeenyaaf gisee duraa tokko sallamee mucaa tokkotti duraan kiristaanan ture amantiin kiyyaa. Asiin kara islaamummaa seenee. Ayyee. Ergasii ani garuu gisee duraa kana baay'ee keessan beekuu nama nikaa namaa hidhu maali kanallee qaallichi nikaa naa hidhe namuma salaata salaatu kanuma jechuun qara islaamuma malee sheekallee miti imaama masgiidatillee miti xayyib nikaan kun akkam? Eessas sii godhan? Nu biyya Su'uudii keessa jiraannayu. Warrumachi sii godhee beeka gaa. Inni sheekichi isaa waan gaafadhe ati intala kiristaana duraanoo turte amma islaamummaa yoo qabatte yoo maatii islaama keessa maatii kee keessa islaama hin qabaanne nama qara'ee nama soomanu tokko nama haraama hin dalanneetu ni kaasiidha jedha. Ani immoo sheekotii yoon dhaga'u nama yookiin imaama yookiin immoo qaadii jedhu. Akkas. Maal hin beekanaa galuu dide. Akkas yookaan imaama yookaan qaadii sanuma beekna nutillee kana karaarraa fidan kana hin beekne. Ayyee. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Shanaaf. Oh. Gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin qaba. Haa tuuf. Gaafiin tiyya. Gaafiin tiyya gaaf tokko abbaa mana kiyyaati wajjin wallalee waan takka hin kafalu waan kana jee inni karaa manaa obboleessi marraa fudhaa marraa fudhaa warra manaatiin jechaa oola. Ani yooniin isa kana kafaletti wajjin jiraadhe foon amaaraatiin nyaadhanii waa hedduun hin kafadhee garuu ifni mootummaan qabu naan waan san galagalee kafalee akka isatti deebi'uu hin danda'a. Kiraa isumarraa fuudhaa isumarraa fuudhaa ja'an hin kafalu yoon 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 kafale foon amaaraatiin nyaadhan jee. Wajjin jirru kanuma wajjin jirru kana osoo wajjin dalagataa jirru inni kam jedha yeroo walakaan dubne waan itti baasee fuudhe kafaladhee maal laadabbii ja'anii warra Ijoollee hojii jirru dubbisiin kalaasan xiyyaara mudadhee roorkadhe hannoo osuma hojii jirru karaa manaa waggaa warri manaa karaa fidaa jedhi isumarraa fuudhaa dhaqaa jaan uummanni anuma dawwala rogguu fiise kanaan har'a isarraa fuudhaa ila kafalee jennaan hin kafaluu jedhanii isa kana karaa manaa kafalee si wajjin hin jiraadhu amaara rabbi naa jijjiiru jeeteen ka hedduu waa hedduun kahadhe yeroo osuma akkasa jiru kee qabamee kafalee warri manaa dirqina irraa fudhatanii kafalee. Maalati amaara rabbi naa maalati kakuun akkana amaara rabbi naa jijjiiru amaaraan rabbi naa jijjiiru maali kakuu kana maalitti feete? Kafruutti feete moo amaaruma amaaratti rabbi amaara saba amaaraa si jijjiira moo amantii amaaraa si jijjiira? Sabba katama adda baa. Amaaraatiin nyaadhaan jira. Yaa? Foon amaaraatiin nyaadhaan jeen. Foon amaaraatiin nyaadhaan jeen. Yoon gartee mana kana kafale foon amaaraatiin nyaadhaa akkas jette? Yoo isa kana kafalee ganaa si wajjin jiraadhe foon amaaraatiin nyaadhaan jeen. Foon amaaraatiin nyaadhaa. Yeroo kafalee naaf hin jedhu. Yoo foon amaaraa nyaatte? Nyaanni kana yoo sin deebi'een jeeni garuu naaf hin dhimma jawwaalumaa wal dubbifna malee eegas. Itti deebitee moo itti deebine? Itti deebitee miisatti? Hin deebine amatti akka inni galee inni qofa eebbisma qabame alaas walitti hin deebine gaa jawwaalumaa naa wal dubbifnu malee anka hunnu jidduu jiraan jechuu ture. Yoon kafale foon amaaraatiin nyaadhaa ammallee yoon kafale si wajjin jiraadhuudha akkasi kakuun abba lameessanii. Yoon ani isa kana kafalee naafati jaasaa yoo jaasaa jaasummaa jijjiiranne an foon amaaraatiin nyaadhaan jeen. Yoon mana kana kafalee naafati jaarsaa jaartummaa wajji jiraanne foon amaaraatiin nyaadhaa. Amma mana kafaltee miti? Kafalee. Kafalte ayyee amma tokkaaf wajji jiraachuu santu hafe. Wajji jiraachuu santu hafe. Inni kaakee qabaa mire? Garuu eegas waliin agarre. Inni kanarraa qaba garuu eegas waliin agarre inni illee na eeguu didee. Duraan dursee yoon gartee yoon kafale foon amaaraatiin nyaadha jette. Akkas moksii miti? Akkas. Ayyee gaafii deetan ni ilaalla qacoolotti foon amaaraa. Yoon kafale foon amaaraa. Nyaata. Ayyee ni deebifna. Yeroo biraatiin si deebisa. Ayyee. Ayyee. Gaaffii biraa qabdaa? Gaaffii biraa qabdaa? Tana yeroo biraatiin si deebisa. Dhageessee waan hin jee? Hin dhageessuu? Hello. Dhageessee waan hin jee? An waan hin jee tana yeroo biraa si deebi. Gaaffii biraatiin qaba. Gaaffii biraa gaafadhu ayyee. Ayyee. Gaaffii biraatiin qaba gaaffii biraa abbaa manaa kiyya kana asitti heerume kana dura biyyatti heerumeetiin jira. Yeroo nuti wal fuune soomana guyyaa irratti laaganti soomanaan koo nuti wal fuune isi du'aa haatimaan takka nyaadhaa. Gandummaan nu jaanee nyaadhe nyaanne soomanni suni anarratti hin jiramu anarratti hin jiru. Jaarsa kalamadaa kanaa fi kaduraa gaafa heerumtu? Laa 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 gaafa biyya kanasitti hin heerume. Kanasitti hin heerume gaafa biyyaa san guyyaa talaati soomanaan eegan ufaan nuti miliseen nu biraa yaate akka biyya teenya sanitti isin irratti hin jiru du'a haatimaan takka isin irratti hin jiru nuun jaate. Soomanni nyaanne naaf innilleen bas soomanni sun irratti jira hin kafalle amma kafaluun hin danda'a. Soomana guyyaa meeqaati soomana keessa wal fuutanii isin? Aruuzni soomana keessa? Aruuzni soomana keessa? Alo. Aruuzni soomana keessa isin jee? Soomana marra seenuu deemu kan sila eeganu soomanu ta'an nuti har'a miliseen nu biraa yaade. Nuyi milisee yaate ayyee. Karaa isin irratti hin jiru du'a haatimaan takka nu jaane warrummaan akka keenyaa homaan beeyne baatii guutuu hin Laa ilaaha Mallee illallah. Kana gammaatti hin kafallee kafaluun hin danda'amu maaltu Ba mana jira. Baatii guutuun soomanne isin aruusuma jirtanii. Hin soomanne. A'uuzu billah. Soomana kafaluu qabda. Kafaluu qabda. Badii guddoo. Badii guddoo. Maaluma obboleessi. Amma kafaluun hin danda'amu. Laa ilaaha illallah. Amma kafaluun hin danda'amu. Maan kafallee? Maan kafalle? Kafaluu qabda. Amma kafaluun hin danda'ame. Miliseetu fatwaa isinii godhe milisee ganda keessanii. Milisee qofaa miti gandumaatu isin irratti hin jiru du'aa haatimaan tokko hin jira yoggaa sana waamaan beeku xiqqoodhaan gaafatanii waamaan beeku. Du'aa fi haatimaan takka jedhaniituma fatwaa godhanii isinillee ittuma fuuftan. Nutillee wajji jireenya akkasii sana osoo hin ta'in yaa'aniituma nyaata godhanii nuu fidan guyyaa numa nyaanna ree. Hadaa kasaara. Uma ajaa'ibaati obboleessa. Musiibaa. Amma kafaluu hin danda'u ree hagama kiyyaa. Kafale kafale. Kafale sooman. Ayyee. Ayyee haraadha. Kafale warra Isaan guyyaa kanaatiin si deebisee jettee akka malee fatwaa isinii godhan. Akka malee fatwaa isinii godhan. Maaluma moo dubbii akkanaa ta'u. Salaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أنور جئتو. Jirra jirra jirra. الحمد لله. هرقا الراقة باتي أرقدين فكادة. Ee harkatti. الشيخ قالت دفما وجن ودونا مندر فايد إنقا فدا كنوة لا برتي. Ayyee. قافية دون جنكتين قبا إنه سقرينا قبدا. Maal sodaattaa minuma gaafadhuusi sagalee gadi hin qabnu kabiraa qaqqabi ammaas sagalee qabu waa takka faayidaan keessa hin jirtu. Sodaatinii gaafadhu. لا دوغارا دونا ما باينا نما فايد كرا برتني فني سنمان فدا نما هم فايد دغم تسيب غاف نما تكو. Duboo gaaffii tanaatu gaaffii qaanyiiti. Agas daraasii miti garuu jechuun ooma dhimma kiyyaati. Okay. Ni sodaattaa himu. Ee. Amee gabaabsi ayyee. Gabaabsi himi ayyee. Nin gabaabsa sheeka galatoomi. Ayyee. Ee dhagamaatu. Ee. Ayyee. Ayyee gabaabsi gaa gabaabsi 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 nama taa'ee eegu jira. Gabaabsi waan qabxii ta'e irra deemne. Ayyee. Ayyee. Haa dabran. Akkamiin godhaadha amma? Dubbii hamtuudha. Jarri beektaa hattuudha. Warra biyya saamu si galu jiraame siif galtiimi. Ammoo waan isaan si bira kaayan san waan gootu nama rakkataa gartee miskiina waan qabne yoo abbaa silaawutti nagartu gurgurii miskiinaa hiri carraan jiru san walaa firija irraa bitte san illee. Laal amma eegaa warruma gartee akka malee ta'e saniif ganda gartee akka malee ta'e saniif gurgurii hiriin siin jedhe akkas sirraa haa baatu. Akkasii amma waan gootu yookaan sheekotuma ganda san jiru gaafa obboleessa akkas godhi khalaas waan siin jedhu akkas.